Wasalaatu wasalaamu ala rasuulillah wa ala aalihi wa man walah wa ba'd. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bakka jirtanitti salaamtaan isin har'a qabdu. Obboleeyyan koo qaqqaaliin xiqqaa fi guddaan assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu. Jennee misa warra deddeebinee jechuu qabna. Meegaa wa alaikum salaam jettan isa. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu jechuun ofiifuu mindaa soddami ajrii soddam qabdi. Kan barruudhaan jettuus kan afaaniin jettuus mee wa alaikum salaam jee barreessi mee boo. Gaggabaabsiteetti illee naaf hin barreessin. Tolchi maqaa rabbiitu keessa jira wa alaikum salaam jechuun isin irratti illee nageenyi rabbii haa jiraatu jechuudha. Wa rahmatullahi jechuun rahmanni rabbii isin irratti illee haa jiraatu jechuudha. Wa barakaatuhu rabbiilleen subhaanahu wa ta'aalaa barakaan isaatilleen isiniif haa taatu isinirra haa jiraatu jechuudha. Qabeenya kee keessa rabbii barakaa si haa godhu, fayyaa tee keessa rabbii barakaa si haa godhu, ilmaan kee keessatti rabbii barakaa si haa godhu, beekumsa kee keessatti barakaa si haa godhu jechuudha gabaabatti. Wa'alaikum salaam wa rahmatullah xixiqqoo tana natti hin barreessin hin jeeban mee guutumatti barreessi mee ka afaan arabaa beetan afaan arabaatiin ka afaan oromoo beetan afaan arabaatiin xixiqqoo tana WR hin gaggabaabsin mee Rahimaa Badhaasoo ati illee gabaabsitee barreessite Yusuf Hamaadii gabaabsitee barreessite lakkii gaggabaabduu tana barbaadu hin jeebar Wa'alaikum salaam wa rahmatullah barakaatu jee guutuu barreesse abboo gaggabaabduu tana dhaabi nurraa wayi Ajrii karuma gabaabaan barbaaddan jechuun isin jannata karuma gabaabaan seenuu feetan. Ba aqoraa jechuu bara. Namuu gaggabaabduu tana fedha laalla. Wa'alaikum salaam jechuun barreessa namu. Mee mee namni tokko guututti ka barreessu hin jiru idoo hunnoo. Aliyyi Ahmad baarakallahu fiik afaan Arabaatiin wa'alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh jettee barreessite. Mee ka biraatoo sallallahu alayhi wa sallam akkana kunno hogguu sallallahu alayhi wa sallam jettanillee guutu barreessa. Wa'alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh Sheikh Abu Mus'ab jirra jirtu jajjabaattu dhiyaadhaa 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 ol baha ol baha dinqarratti ol baha sheeka ol baha taa isin kaa lafa san taa'uun isiniif hin malle Sheek Abu Mus'ab kiyya ol baha naa ta'a ol baha naa ta'a dinqarra. Mee boo filaawara naa darbaaf sheekaaf baga dhufte jechuudhaan naa simadhaa mee Sheek Abu Mus'ab. Su'udirraa kallattiidhaan seenanii nu daawwachaa jiranii. Mee naa simadhaa Sheek Abu Mus'ab kiyoo. Maali naa simattan gaa mee daawwattoota koo. Naa simadhaa naa simadhaa keessummaa kiyya cimaa isinillee osuma keessummaa kiyya cimaa taatanii laakiin immoo Abu Mus'ab Sheek Abu Mus'ab gaa ni beektan. Nama hayyuu Oromoon qabdu, nama yeroo murteessaa, yeroo hadhooytuu, yeroo xiiqii, yeroo rakkoo hawaasa keenya tasgabbeessuu, hawaasa keenya kan burjaaje waan Rabbi isaan beeksiseen hubachiisuu fi bira dhaabbachuudhaan of kennanii deemaa jiranii. Rabbiin waan isaan hojjetan anaa fi haa jennu Rabbi jecha hojjetan ka dubbatan Rabbi isaan haa godhu. Baarakallahu fiikum. Addee Nunnuu Tuufaalleen as jirti. Maashaallah. Nunnuu Tuufaan nama hordoftuu amantii kiristaanaati. Addee Nunnuu Tuufaa mee naa simadhaa. Addee Nunnuu Tuufaan hordoftuu amantii kiristaanaati. As keessa teessee nu hordofaa jirti. Mee addee Nunnuu Tuufaadha. Akkamiin naa simattan mee? Naa simadhaa keessummaa kiyya ka warra amantii kiristaana hordofullee naa simadhaa. Suhayb Sheek Amiin Ibrootilleen baga nagaan dhufte dhihaadhu dhihaadhu. Maashaallah maashaallah. Har'a uummata ciccimaa gurguddaatu seenaa jira. Baarakallahu fiikum. Yaa Suhayb sagantaa ta'e haaraa shoellee yaadnee jirra. Jabaadhu gaa rabbi si waliin haa jiraatu. Si duuba jirra jabaadhu sagantaan ta'e tan nama boorsitu, tan nama taphachiistu, tan nama gammachiistu, tan namallee barsiistu duba. Si galee sagantaa bashannanaa tan halaal tan gaariidha jechuudha. So obbaliyyan koo baga jiraattan guyyaan kun guyyaa jum'ataati guyyaa gammachuuti. Inshaallah gaa guyyaa kana keessa rasuulli alayhi salaatu wasalaam yerootu dhufa jee. Yeroo gabaabduu takkaatu jira. Yeroo gabrichi Rabbii waan inni kadhate hundaahu Rabbi isaa qeebalu duuba. Mee isinummaan arraan tana gariin keessan gaa jum'aan keessan dhumatee jira. Garuu nutiif amma jum'aallee hin salaanne jum'aa salaatu sa'a lamaatu nu hafe nuti. Sa'a 2 booda Jum'aa anilleen har'a khuxbaan qaba khuxbaa Ingiliffaa. Jum'aa salaannaa jechuudha. Haa ta'u mee namu du'aa'ii waliif haa goonuu osuma taatu lubbuu teenyaafillee haa goonu. Ofii keenyaafillee kan yaada qabdan kan yaada gartee ilmaanii qabdan kan kan jaartii kan qabdan kan yaada gartee rakkoo adda addaa qabdan hundi keenyaahu lubbuu teenyaaf rakkoo teenya namu waan nutti jiru ni beekna. Rakkoo diinagdee, rakkoo fayyaadhaa, rakkoo gartee hidhamtoota keenyaa kana hundaafuu tokko tokkotti maqaa dhoyna. Rabbi ni jaalata gabricha osoo haajaa ta'e Rabbi beeku osoo keessa kee osoo beeku Rabbi subhaanahu wa ta'aala garuu takka takkatti rakkoo teessan maqaa dhoyte yaa Rabbi tana harkaa na qaba yaa Rabbi rakkoo ilmaaniitiin qaba yaa Rabbi rakkoo dhaluu danda'u dhabuutiin qaba yaa Rabbi gadaameessi kiyya fayyaan qabu dhaluu hin danda'u yaa Rabbi ilmoo fayyaa ilmoo nagayaa ilmoo barakaa naa kan Yaa Rabbi heerumuun barbaadaati haga ammaa dhiirsa Rabbi sodaatu dhiirsa iimaana qabuun gara yaa Rabbi dhiira Rabbi sodaatu ka sii tolu ka namaa sa'a tolu ka akkasii yaa Rabbi dubartii iimaana qabdu ta Rabbi sodaattu naam namoota gargarii ka gizee hadisni dubbatamullee as keessatti waan hin tattaane dalagu gaduma baasnaa bar wanni feesbuukuun namatti toluuf maali meetaa Sanillee rabbi haa qajeelchu inshaallah. Qoy qulqulleessaa jala deemna maaliif manni akka najisaa deemu hin barbaannu keessaa qulqulleessaa deemna. Akka sheekootii biratti ittiin dhiisaniif irraa hin baasaa bara. Wanti gaariin feesbuuk natti tolu keessaa namoota mana kee seenu qulqulleessuu dandeessa. Gartee maxraguma tokko fudhatteetuma maxraga saniin keessaa qulqulleessita. Maxragni sun black jedhama gartee black list mana hidha guurtaa jechuudha gara duubaatiin. Wanni Facebook irraa natti tolu keessaa tokko kana bakka. Nama mataa si jeequu nama gartee taraasa hunda as dhufee rabbashu ifirraa ugguruu dandeessa. Ni uggurta fuutee mana hidhaa karshallee karshallee gartee achitti neexaa jechuudha. Kanaafuu lammata dhufee si rabbashu. Gabaabatti egaa mee arraan tana hidhamtoota keenya Rabbiin mana hidhaa arraan tana jum'aan kun karraa dhumaa okay okay ka dhaabbatee ficaanus numa baasnaa bara. Waan si ajaa'ibu keessaa warri suuraa Abiyyii qabdu hundinuu warri suuraa Abiyyii qabdee piroofaayila irra kaayattee dhuftu tanuma jeequmsaa malee tanuma nagaan agarre ajaa'iba Rabbii. Abbarraa waa dhaltiin isaa ijoolleen subhaanallah a'uuz billaahi min shaytaani astaghfirullah alazim maal ebbo laa hawla walaa quwwata illaa billah mee yaada namaa qeequu yaada namaa qeequun humaan qabu koottaa qeeqamee bar dhaabbadhu isin qulqulleessaatiin deemaan jee barroo Mee yaaduma bar isaan nagayaan si qeeqan hin gartuu bar lolumaa fi iyyiinsaa fi rabshaa malee. Maali digrii digriin keessan kanuma arrabaati? A'uuzu billaahi mina shayxaani rajiim. Meegaa gara sagantaatti achaa deebinu. So inshallah ikhwani fillah Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa waan gaarii nu haa dhageessisu gammachuu nu haa dhageessisu hidhamtoota keenyarraa insha Allah abdii hamilee babbareedaatu jira gabaabatti du'aa godhaa Rabbiin nagayaan hidharraa isaan haa baasu isaan hidharraa bahu qofaa miti kana gammachiisu obboleeyyan keenya kun yoo hidharraa illee bahan eegumsi barbaachisu Namu waardiyaa tahee dirqama isaa akka bahu abdiin qaba. Kanaafuu yeroo kadhannu Rabbii keenya yaa Rabbi hidhamtoota keenya hidharraa qofa nu baasi jechuu osoo hin taane kaayyoo isaan hidhamaniif san Rabbiin akka galmaan nuuf gahu walqixxummaa sabaa sablammummaadha walqixxummaa namoomaa jechuu ilmi namaa kabajaadhaan nama tahee if tahee wal tahee tokkummaadhaan jiraatuu keessatti kaayyoon isaan hidhamaniif akkuma yaadattanitti kaayyoon ustaazonni keenya hidhamanii hidharraa ba'aniif hedduutu ture. Gaafiilee san keessaa gaafiin muraasni illee hin deebine gaafii takkaa fi lama yoo taate malee. Sii galee ustaazota 17 ol 18 oltu nurraa hidhamee ture. Eega hidharraa bahan kaayyoon isaanii sun hundinuu galmaan hin gahamne. Gaafiin isaan hidhamaniif, gaafiin isaan tumamaniif, gaafiin isaan caccabaniif, gaafiin isaan dheebotanii maatii ufiitirraa waggoota lamaa fi sadiif hidhamaniif wantoonni sun hidhamuun isaanii gammachuu ta'eetuma achumaan gammachuu saniin if daganne jechuudha. Gaafiileen sun akka barbaadamutti hin deebifamne. Gaafiileen sun akka silaa isaan qabsaa'aniif, akka dhama'aniif, akka rakkataniif, akka beela'aniif itti hin deebine. Kanaafuu Rabbiin hidhamtoota keenya hidharraa nu haa baasu. Garuu kaayyoo isaanii ta hidhamte sanillee hidharraa haa baasu. Kaayyoo isaanii jechuun gaafii uummata Oromoo bal'aa guddaadha. Kana sammuu keessatti qabachuu qabdan. Waliigallaami yoo amma obboleeyyan keenya boru hidharraa bahan magaalaa girgireessinee iyyuu qofa osoo hin taane Rabbiin subhaanahu wa ta'ala biyya keenya tasgabbii godhee nagayaan Rabbiin subhaanahu wa ta'ala maatii fi waatii namaa fi sa'aa ollaa fi hawaasa bal'aa keessatti Rabbi nagayaan isaan haa deebisu. Rabbiin isaanii waliin haa jiraatu. Dubbiin biltsiginnaa dhugaa taatee dhugaa ta'uu baatte nuti Rabbi haa baasu isaanii miti. Isaan ni baasne ja'aniif hin bahan. Isaan hin baasnu ja'aniifis uummanni achi keessatti hin hafu. Kana hubadhu. Waan tokko siif himan. Namni tokko si baasnaafis hin baasu. Namni tokko si hin baasnuufis achi keessatti sin hambisu. Kana hubadhu. Rabbi haa baasu. Akkuma dubbii qocaati. Qocaa bineensi hundi isirratti wal mareetee jaaniin. Si nyaatuuf, si balleessuuf bineensi hundinuu sirratti wal mareetee jaaniin qocaadha. Duuba marii isaanii san keessa Rabbii ni jiraahii je'een gartee. Murtiin Rabbii keessa ni jirtii jeen. Lakki hin jirtu jaaniin. Duuba maal nu godhanii jeen gartee. Waan Rabbiin keessa hin jirre. Osoo har'a biltsiginnaa miti Itoophiyaan guutuun hidhamtoonni keenya hidharraa ni bahanii jaanii shubbisanii taphatanii. Yoo Rabbi keessa hin jirre Rabbi sababa adda addaa uumee uummata san hidharraa hin baasu yoo barbaade. Yoo immoo Rabbiin ni baatan jee guutuun Itoophiyaa guutuun Itoophiyaa dhiisee Afrikaan guutuun hidharraa hin baasnu yoo jedhan Rabbi subhaanahu wa ta'ala waan godhu godhee baasa. Obboleeyyan keenya kan Israa'el keessatti hidhamin agarre boo mana hidhaa keessatti Israa'el keessatti hidhamanii dachii jala maankaadhaan dachii qotanii maankaadhaan Rabbi subhaanahu hojii Rabbi ilaali. Rabbi maankaa laafisee fi maankaadhaan dachii qotanii dachiin maankaadhaan qotamee achi keessaan dachi jalaan bahan jechuudha. Rabbi subhaanahu wa ta'ala akka fedhe qaba. Kanaafuu nuti nun gaddisiisu wanni nu gammachiisu obboleeyyan keenya mana hidhaa keessa jiraatanis fayyaa qabaatu, nagahee qabaatu, dararaan isaanirra gahuu dhabuudha. Walii gallaamii? Qabsoo Oromootu hidhame. Kaayyoo Oromootu hidhame. Walii gallaamii? Waan isaan dhama'aniif, waan isaan hidhamaniif, waan isaan miidhamaniif kana eenyuutu ani galmaaniin gahuu qaba jedhee Oromoon hundi ifirratti ani waardiyaa sabaa sablammoota Itoophiyaati. Ani waardiyaa dhugaa sabaa sablammoota Itoophiyaati. Ani waardiyaa dhugaa Oromiyaa fi Oromooti. Dhugaa Rabbii tan guutuu Itoophiyaati. Dhugaa Rabbiitiif qabsoo dhugaa saniif qabsaa'uun qaba jedhee namuu ifirratti murteessuu qaba. Anis waardiyaa dhugaati jedhee ifirratti murteessuu danda'uu qaba. Qabsoo teenya isaan qofa irratti dhiisuu hin qabnu. Kanaafuu ilmi namaa ni jiraata ni du'a. Waliigallaa miti ni dhukkubsata. Dadhabee qabsoo keessaa bahuu danda'a. Kanaafuu ilmi Oromoo hundinuu miira keessaa bahee aqliidhaan yaadee aqlii isaa miira isaa kan injifattu godhee miirri aqlii osoo isin injifatin aqliin tee miira kee injifattee maaliin ta'uu qaba qoodni kiyya maal ta'uu qaba jennee yeroo if gilgilgaal if gilgaallee if qorannee waan godhuu qabnu qabeenyaanis taate dandeettiinis taate humnaanis taate yaadaanis taate dirqama keenya haa baanuun isin jaa. Keessattuu beelaa fi rakkoon dhukkubaa uummata keenya rakkoodhaaf isaan saaxilaa jira. Biyya keenya akkuma agartanitti naannawa keessattuu Baalee, naannawa Booranaa, naannawa kana malees kan miidiyaan gabaasaa hin jirretu jira. Guutumaa guututti ikoonomiin biyya keenyaa cabee jira. Uummanni keenya beela hamaadhaaf saaxilamaa jira. Sadarkaa namni sadarkaa namni waan nyaatu dhabee, dhugumatti guyyatti nyaachuu miti, torbaanitti nyaachuu dadhabuu bira gahee jira jechuudha. Kanaafuu namuu, keessattuu warri daaspooraa jirtan, maatii keessan maallaqa kaleessa yoo $100 ergaa turtaniif $200 akka gootanii idaataniif, $300 akka gootanii. Maaliif? Maatiin ati $100tti ergitu kun kophaa isaatii miti kan nyaachaa jiru, ollaas nyaachisaa jira. Warra gandaatis, warra qeetis nyaachisaa jira. Kanaafuu warri daaspooraatiif wanni dhaamuu barbaadu, horiin asii ergaa jirtan kun qarshiin isaa akka sooftii ta'ee jira. Sooftii sooftii yoo bishaan itti naqan akkamiin faayidaa qabdi? Maallaqni asii $200 fi 300, 400 ergaa jiru kun sooftii ta'ee jira. Dhugaa. Ikoonomiin Ameerikaatti illee kiraan qaalee jira. Amma bedroomiin takka, bedroomiin lama, bedroomiin sadii $1,600 faadha bedroomiin tokko. Roomiin tokko jechuudha. Bedroomiin lama amma ilaa $2,000tti dhiyaatee jira jechuudha. Namni jireenyi Ameerikaatti illee harka